Lakka yeroo darbee Hermeellaanii kana sodaatteetu Abrahaamidhaan akkanaan si amanuudhaa fi qalabatii naa godhi kan ishiin jette jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan Qiddoo YouTube subscribe like naa gochuun na jajjabeessaa isiniin jedha lammii kiyya. Tole egaa guyyaa har'aa jechuudha sagalee misiraachoo sagalee nama gammachiisu jechuudha. Biiniin fideetoo kan dhufee innis immoo jaarsummaanii qabatameetoo jira. Ruutaa fi Abrahaamii akka araaramanii fi warri araaramuu isaanii waliin jiraachuu isaanii hawwitanii baga gammaddan jedheetoo jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi Ruutaanis ammaan yoo balleessite Abrahaamis ammaan yoo balleesse jechuudha. Akka isaan gargar bahanii namni tokkollee hin barbaadu jechuudha. Akkuma isaanii araaramanii waliin jiraatanidha jechuudha. Hinaaffitoota gaa'ela isaanii hinaaffitoota gaa'elaa warra ta'an malee isin jechuun jaaladhaan innaan sagalee kana dhaggeeffadhu baay'ee tokkoon gammadee hangana kan hin jedhamne jechuudha. Maaliifidha in ulfaata Ruutaan gaa'ela ishii dhabuutti gammadduu miti maatiin ishiillee maatiin Abrahaamillee jechuudha. Maatiin Abrahaamii ammam akka ishii jaalatanii iddoo akkatti akka ishiidhaa qabanii argineetoo jirra jechuudha. Tasumayyuu gargar bahanii akka isaan jiraatanii inni fedhanii jechuudha. Dadhabina Abrahaam inuma beekuu Abrahaam immoo fageessee waan hin yaadnee fi kinoo kana barbaadde miti maalidha miti jedhee waraqata irratti farramee irratti darbatee achi deeme jechuudha. Guyyaa sana argitanitti yoo ta'e imimmaan keessa ishiitti jechuudha si gadee gadi liqimsaadha jechuudha. Ruutaan dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee dhiphina keessa galteetoo jirti wanta baay'ee dhabdee isayyuu immoo dhugaadhumaan otoo abbaa fi manaa ta'anii haadha manaa ta'anii saamti lamaan illee walitti bu'umsi isaan gidduu ta'ee saamti waliin jeeqanii baqqaa jedhanii haa ta'u hiriyaan gidduu isaanii galee uumaa gaa'elaa kan hin beekne maalummaa gaa'elaa kan hin beekne akkattidha waliin bukeessee akka barbaade ta'ee jechuudha. Yeroo jireenya dhaban baay'ee tokkoon namatti dhagahama jechuudha. Waan baay'ee darbanii rakkina darbanii dhiphina darbanii jecha darbanii dhufanii as ga'anii gaafa wanta hundumtuu nama harkaa burjaaja'u baay'ee tokkoon namatti dhagahama jechuudha. Egaa biinii jechuun immoo yeroota darbanillee nama jaarsummaa walitti qabee walitti isaanumti immoo walii galuu diduudhaan immoo jaarsummaan bittime jechuudha. Haa ta'uyyuu malee immoo biyya jaarsii hin jirredhaayi biyyi isin keessa jiraachaa jirtan jechuudhaan namoonni dudubbachuudhaani amma immoo kinoo jaarsummaan qabatameetoo jira jechuudha. Ruutaan isa landeemaa kan jedhu innisu jechaatoo jirti jedhaniitoo jiru jechuudha. Haa ta'uyyuu malee dhugaa dubbachuudhaa fi araaramuudha kan isaan qabanii guyyoonni qabatameetoo jira. Nuti gaa'elli isaanii gaafa kamiyyuu akka walitti araaramanii waliin jiraatanidha hawwiin keenya. Akka isaan walitti bu'anii hin barbaannu. Daa'ima isaanii akka waliin guddifatan kan barbaannu. Ruutaa qobaatti Abrahaam qobaatti arguu hin barbaannu. Kanaaf immoo warri jireenya isaanii waliin dhaa turan warri sirbaa turanii akka jireenya isaanii keessaa ba'an qofa kan barbaannudha. Eenyudha Habeelii fi Buruuk jechuudha. Hermeellaadha. Amma garuu jechuudha Buruuk suuta jechaa jira maaliidhaaf akka duraa miti wanti hundumti isaayyuu suuta jechaa jira. Qabbanni jedheetoo jira jechuudha. Maaltu akka ta'e hin beeknu innaan dhufutti maal dhageessettaa waan dhageesse qabda miti innaan maalin dhagayumayyuu dhageenye innaani Abrahaam waan sinus maal qabaa jaarsummaan akka qabatame dhageessetta miti innaan waan hin taanedha jedhe waan hin yaadamnedha jedhe maaliif innaani hin ta'u sun hundumtuu ta'e ani Ruutaadhaani nan jaaladha nan kabaja. Garuu immoo Abrahaamii fi Ruutaan yoo walitti illee deebi'ullee baatanii akka isaan wal jibbanii karaatti illee wal arganii waliin oodan hin barbaadu akka isaan walitti dubbatan hin barbaada jechuudha. Garaa nyaateetoo jira jechuudha. Innis immoo jaarsolii biraa akka iddoo isaanii sin hin geenyeef iddoo Abrahaam lafa Ruutaan jirtus Ruutaa namatti geeggeeddartanii gara manaa ergaa jirtu bilbiltanis waamaa jirtu waan ta'eef kana hundumayyuu akkasin dhaabdan kan barbaannu innaanii
ati bakka jaarsaas hin buutu, ati omaas hin beektu jennaan gaashiyyee fa'iin kabajjuu isaaniidhaaf iddoo laattu jennaan isaaniif iddoo nan laadha, isaaniif lafa nan qaba garuu anis lafa hin qabu oduu hin odeessinii wanta qubna gara ta'e dubbadhu dhaqanii inni jedheen jechuudha. In argita homa wanta qalbii miti amma akka barbaadanitti waan barbaadan taataniittu sirbitaniittu nyaattaniittu jennaani situ harkarraa nyaate situ harkarraa nyaate hiriyaa kee Abrahaam gantee jennaani ani lachan isaaniiyyuu bukkeen ture roottaa bukkees Abrahaam bukkeesi gaalli isaanii akka diigamuuf immoo ani wabiin ture gaalli isaanii akka walitti deebi'ee waliidhaan isaan jiraataniin barbaadaa ture jennaani ati moo faranjii moo sintuu gaalli isaanii akka diigamu akka burjaaja'u akka kana ta'u godhee nuti wanti balleessine tokkollee hin jiru yoom immoo jaarsummaan gaafanne dhuuni torban lama achitti jedhanii gaa'ii ammasitti akkan tasgabbaa'u akkanis gorfamus ta'uu danda'a abbaanis ofitti waamanii aatis egaa ofitti waamanii jechuudha buziyyeen illee barbaadaatu kan jirtu gorsuudhaafis illee itti turte jechuudha hanga torbee lamaatti jedheen ani sargis waamuu nan danda'a yookiin qalabatiidhaaf yookiin immoo sargiidhaaf qophiidhuma ta'eefiyyuu wanti wayii hin dhiyaata jennaanii Oma gochuun dandeessu osuma gubattanuu osuma keessan si waadamu gadi liqimsaa adda ba'anii argitanii mucaa isaanii waliin guddifatu jireenyi isaanii waliinidha jedheeni jechuudha. Kaayii baay'ee tokko nama gammachiisa dhugaa dubbachuudhaaf warri komentii barreessan jechuudha. Wayni gudee akkatti isaan gammadanii dhugaa godhikaa dhugaa dhumaa yennaadhani namni hanga kana dhugaa dubbachuudhaaf gammachuu namaaf qabaadhee yaadaan ture jechuudha. Ani afaan Oromoo malee marfalleen dubbisu garuu warumta afaan Oromootiin barreessanii baay'ee tokko bakka jechuun wanti Abrahaam hojjechaa ture dhugaa dubbachuudhaaf wanta dubartii kana afaan walitti deebi'ee akka inni jiraatu taasisu miti garuu immoo adda ba'anii arguun baay'ee nama jibbisiisa. Ruuttaan amma dhugumaan amma Abrahaam dhugumaan nama dhugumaan jechuun ani dhugumaan Ermeelaan irraa fagaatti dhugumaan Abeel sirratee dhugumaan ani hin beeku isa dhugaan hin beeku booftaan koo isaan gargaaru walitti isaan deebisu diina gidduu isaaniitti habaasu baay'ee tokko namatti tola isiniin jechuun jaaladha. Ishinis mucaa jiidhaa mucaa dhiigaa mucaa waan tokko hin jabaanne fuutee yeroo biyyaa baatu baay'ee tokko ni namatti dhagahamaa. Dhugaa ani beeku ani gaala dhaabbattee nasuma lulumarra turtee ammas lulumarra ammas baqannaa yeroo biyyaa ba'anii baay'ee tokko nama jibbisiisa jechuudha. Innaayi dhugaa isaaniitti hin fakkaanne maatiin akkuma isin jedhamu maatiin Abrahaamii Ruuttaa faana Abrahaam arguu barbaadu malee nama kan faana yoo arguun barbaadanii nuyi nama nutti hin fakkaattu ishee arguu jibbineera anitoo turan jechuudha. Baay'ee tokko nama gammachiisa. Kaleessallee kanii reebsisellee ganni dheedhan Abeel ganni hanaadha maal fiddattee mucaa tokkoon jechuudha. Akkasittidha maali akka bismaaraa mukatti irkisanii jette anis akka isaan dibbinni godhanii reebaniifanii ergine kanaafidha kan wanni ani jechaa jiru jechuudha. Ittirrata dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha ittirrata inda'um ittirrata garuu naafotoo viidiyoodhaan gochuu baatanii baay'ee bareedan jedhani maaliif nama gaddisiisa muunaa viidiyoodhaan reeba wanta ta'eef isiniin jechuun jaaladha. Baga gammaddan baga gammaddan amma kan hin jedhani warri birree ergitan warra Ermeelaa fi Abrahaam wal fuudhuu qaba jettan Ermeelaan birrii ishee ittiin bushooftuu geessitee ittiin taphachiisaa turte bishaan keessatti burraaqsisaa turte tokkodha. Isattiidhaanii maqaan isaa maalidha beelloo kireessite isattiin suufii kireessite isattiin abaaboo kireessite qalabatiiyyuu bituun isheen oollee isa jilbeeffattee na fuudhi jette akkam gootiin jedhe kunoo salphina kunoo yella'uudha kunoo qaana'uudha.
kunoo qaana'uudha. Bazawwii jechuudha Ruutaa waan baay'ee baratteetti, waan baay'ee hubatteetti. Kana booddee gaa'ela ishee ragatti goota akka ishiin qabdu nana mana jechuudha. Durayyuu bakka wanta dhufe tokko irratti in ariifatu. Inni maa akkas godhee anis akkasiin godha eetoodha jechuudha. Eetoodha jechuudha. Eetoon immoo gatii akka ishiin baasistu, fagoo akka ishiin deemtu, gaafa inni waan tokko godhee anis nan godhaan kuni isa duubatti deebisitoo hin taane isa akka inni badu, akka inni waan hundumatti jajjabaatu kan isa taasise jechuudha. Inni tokko suura faana na argite malee osoo maal godhu na argite suura argite malee jedhe jechuudha. Ayyaaboo baqqaa'ii waliin guddifadhaa daa'ima keessanii. Warri mooyyaa turtanii erbeelliyyee abiriyyee jecha warri turtan siniif haa dhiisu kaayee siniif haa dhiisu gaala irratti gaala warri hawwaa turtan siniif haa dhiisu araarri siniif haa ta'u siniin jechuun jaaladhaayii. Gooftaan koo sinaa eebbisee eebbifama. Shalom.